Nageenyi Waaqayyoo bakkuma jirtanitti sinaa qaqqabu akkam jirtu kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota sagantaa televezyiinii waldaa qulqullootaa qophii afaan Oromoo kuni qophii keenya qophii tibbanaati. Tibbanaa keenya keessatti egaa akkuma baramee waa'ee mana kiristaanaa fi kiristaanotaa dhimma irratti kaasnudha. Kabajamtoota maatii Waaqayyoo qophiin tibbanaa keenya irratti dubbannu egaatii torbee kana keessaa akkasumas akka biyyattiitti fi akka mana kiristaanaatti qabxii guddaa irratti kaasnu oduulee sobaa miidiyaaleen alaa dhugumatti biyya birmadummaa qabdu yookaan immoo mana kiristaanaa biyyatti hundeessite kana balleessuudhaaf ajandaa isaanii dhokataa ta'e adeemsaa turan ifaan ifatti kan ittiin agarreedha. Dhimma kana gubbaarratti tibbanaa keenya irraatiif qabannee jirra. Barsiisaan keenya Maggaabee Sannaayaat Injiinar Abiyyi Mokonnin wajjin turra hanga xumura qophii keenyatti wajjin taatu qophiin keenya qophii tibbanaatii qalbiidhaan nu hordofaa gara qophichaatti dabarra. Maggaabee Sannaayaat baga nagaan dhuftan isiniin jenna. Gara qophii keenya tibbana irratti gaafa dhufnu egaati biyyattiin rakkina guddaa keessa jirti. Hangafummaadhaan immoo biyyattiin mana kiristaanaadha. Manni kiristaanaa waan hundumaa qabattee biyya tana uumtes hanga irraattis qabattee kan jirtu rakkina kana wajjin baattee madaashii dandamachaa kan jirtudha. Kanaatiin wal qabatee miidiyaaleen iddoo kana keessattuu miidiyaalee gurguddoodha jedhamanii akka idil addunyaatti beekamoodha isaan jedhaman oduun isaan afarsaa jiran biyyattii birmadummaa qabdu mana kiristaanaa ishee tokkitti waan hundumaa gumaachisan dhiibuudhaa fi guyyoota muraasa keessatti oduuwwan sobaa 72 biyyattii kana diiguu kan danda'u bakka hin jirre akka hin jirreef bakka hin jirre taasisuu kan danda'u odeessaa turanidha. Miidiyaaleen kun gurguddummaa isaaniitiin addunyaa keessatti kan akka BBC kana jedhanii CNN Al Jazeera fi France 24 kan jedhaman kana egaa miidiyaan tokko akka biyyaatti yookaan immoo akka idil addunyaattis hojii gaarii hojjechuu ijaarsaaf tokkummaadhaaf kan dandamatudha. Miidiyaa jechuun mootummaa isa afuraffaadha jedhamanii dubbatu akka addunyaa kanatti. Kanaatiin wal qabatee oduu akka kana biyya birmadummaa qabdu waggoota hedduu kan jiraachiste mana kiristaanaa hidhata qabaattee biyya wajjin jiraatti kana keessatti gaafa madaallu ulaagaa miidiyaa iyyuu hin guutu jechuu dandeenya kan jedhu irraati kaanee mee gara qabxiiwwan itti aanutti immoo dhufna tibbanaa keenyarraa kanaatiin jalqabna. Galatooma akkuma beekamu yeroo ammaa keessa jirru yeroo xiyyeeffannaa baay'ee barbaachisuudha. Waa'ee miidiyaa ammuma keessumatti miidiyaan sadarkaa addunyaatti beekamaa ta'an waa'ee biyya keenyaa yeroo ammaa dabarsaa jiru. Miidiyaan sadarkaa addunyaatti beekamaan kun waa'ee biyya kanaa yeroo dabarsan addunyaa marattu dhaggeeffata. Addunyaan marammoo biyya keenya maaliin beeka wajjin ilaalle biyyi keenya Itoophiyaan akka biyyatti yoo fuune biyya kiristaanotaati. Biyya uummanni nagaadhaan itti jiraatudha. Biyya kitaaba qulqulluu irrattis yeroo baay'ee barreeffamteera. Biyya seenaa waggaa 3 qabdu. Biyya Waaqayyoo jedhamtee biyya waamamtuudha. Waa'ee biyya kana yeroo kaasnu waa'ee amantaa kana kaasuun keenya dirqamaadha. Amantaan Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa biyya Itoophiyaa wajjidhaan tokkummaan ishiin qabdu sadarkaan addunyaadhaan hin beekama. Itoophiyaa jettee kaastee mana kiristaanaa kana odoon kaasin darbuu hin dandeettu. Mana kiristaanaa kana kaastee waa'ee biyya kana odoon kaasin darbuu hin dandeettu. Kanaafuu keessumatti torboon darban kana keessatti yoo ilaallu miidiyaan sadarkaa addunyaatti jiran kun ulaagalee miidiyaan guutuu qaban sirriitti guutaniira moo maaliif duubaa qabatanii dhufaa jiranii kan jedhu kana uummanni sirriitti ilaaluu qaba. Miidiyaan tokko sadarkaa addunyaatti miidiyaa amanamaadha jettee fudhachuudhaaf yookaan miidiyaan kun miidiyaa beekamaadha jettee fudhachuudhaaf waan biyya guddaa keessa jiraateef miidiyaan tokko beekamaa waan afaan uummanni dhaga'u uummanni baay'ee addunyaa gubbaatti jiru dhaga'uudhaan waan darbuudhaaf qofaa miti. Miidiyaan tokko uummata biratti fudhatama qabaachuu argachuudhaaf maal gochuu qaba kan jedhu qabxooleen beekamaa akka ulaagaatti ka'an jiru. Inni tokkoffaa miidiyaan sun miidiyaa amanamaa ta'e ta'uu qaba. Miidiyaa amanamaa ta'uudhaaf immoo odiqqaate waa'ee 2 raawwachuu qaba. Inni tokkoffaa waa'ee gabaasa dhiyeessu sana oduusa ta'u gabaasas waan dhiyeessu hundumaa wal qixxummaadhaan dhiyeessuu qaba. Qaama 2 qaama 3 qaama lachuu wal bira qabee wal biratti qabee kun kana fakkaata kan jedhu
dhiyeessuu qaba. Inni lammaffaa kan dhiyeessu sana kan dubbatame kan dhagahe qofaa miti kan dubbatame kan mirkaneeffate dhugaa kan ta'e irratti hunda'ee dhiyeessuu qaba. Yoo dhugaa irratti hunda'ee dhiyeessuu dhabe boorii akkuma kaasaa turre namni tokko yeroo tokko miidiyaa gubbatti dhiyaate du'eera jedhame artistii biyyuma Itoophiyaa kana keessatti. Miidiyaan tokko akka oduu haaraa godhee artistiin beekamaan tokko du'eera jedhee dhiyeesse. Miidiyaan biraa immoo kanuma dhaga'ee bilbilee fi artistichaaf dhagahaa jirta duuteera siin jechaa jiru. Amma miidiyaan du'eera jedhe sana uummata biratti booriidhaaf hin amanamu. Dhuguma namni tokko du'eennaan miidiyaan kun dhiisaa du'eera jedha. Kan sobaati. Kanaafuu dhugaa irratti hunda'ee walqixxummaa irratti hunda'ee dabarsuu qaba miidiyaan tokko. Kan biyya keenyaa amma alaa yeroo amma jiru keessatti miidiyaaleen bebbeekamaa ministiriin miidiyaa jedhaman kun bebbeekamaan keessumatti kan akka CNN sadarkaa addunyaatti uummanni baay'ee miidiyaa hordofuudha. Miidiyaan kun torbee dabre keessatti akkuma beekamutti oduu sobaa lakkoofsadhaan beekamu waa'ee biyya kana wajjin wal qabsiisee dabarsaa tureera. Nun amma qaamni miidiyaa kana hoogganu maaliif oduu sobaa kana akka darbu barbaade kan jedhu mana amantaa keenyadhaan wal filnee ilaaluun barbaachisaadha. Qaamoleen miidiyaa kana hoogganan waa'ee biyya keenyaa jechuudha waa'ee Itoophiyaa waa'ee gaarummaa ishii kanaan dura dabarsanii beekumoo kan jedhu kaasuun barbaachisaadha. Maaliif sitti fakkaate miidiyaaleen kun biyyi keenya kan ittiin beekamtu waa'ee baay'ee of keessa qabdi. Uummanni tokkummaadhaan jiraachaa tureera waggoota dheeraadhaaf. Tokkummaa sun kan mul'isu takka dabarsanii hin beekamu. Fakkeenyadha jedhanii keessan uummanni Itoophiyaa sabaaf sablammoota 80 olitti jiraata. Mee biyya Afrikaa keessa sabaaf sablammoota 80 biyya keessa jiru nagaadhaan jiraachaa jiru. Kun akkas wal jiraachaa jiru. Sabni tokko saba tokko fuudhee waliin jiraachaa jira kan jedhu takka gabasanii hin beekamu. Karaa biraadhaan dhuftu biyyi keenya amantaadhaan isin beekamti. Adda dureedha. Amantaa kiristaanaadhaan biyyi kun hundeeffamaa ishee jalqabe amantaa kiristaanaa wajjiidhaan tokkummaa qabdi. Yeroo uummanni musliimaa biyya kana dhufanis uummanni as turan akka simatan seenaan barreeffamee jira. Uummanni kiristaanaa ayyaanota guguddaa kabajaa jiru kan sadarkaa addunyaatti beekaman. Kan yuuniskoodhaan galma'an. Har'a yuuniskoomtis keenyadhaan isaan oduutti afarsan kun kanaan beekamti. Ayyaanni cuuphaa, ayyaanni masqalaa kan kana fakkaatu hundumaa haala tokko fudhanii Itoophiyaa keessa kunoo sadarkaa addunyaadhaan intangible heritage kuni kanadha. Mee biyya kana laalaa, mee biyya kana kasiidha jedhan takka gabsanii hin beekanu. Waa'ee amantaa kareefuu sii kaasne waggaa keessatti amantaan keenya ayyaana bebbeekamaa baay'eetu darba. Sadarkaa addunyaadhaan uummanni Awurooppaa, uummanni Ameerikaa waggaadhaan lakkoofsadhaan baay'ee ta'anii dhufanii Itoophiyaa jechuun kanaadha yeroo jedhani takka CNN yeroo gabaasu arginee hin beeknu. Har'a dhufanii Itoophiyaan akkas taate maal jedhu sky is falling on Itoophiyaa. Samiin kun Itoophiyaa irratti gadi bu'aa jirti jedhan. Beekamiidha samiin irratti bu'aa jirru. Rakkoon jira biyya keessa jira. Garuu rakkoo sana maaliif ol qabsiisanii akkas godhan? Jibbaa biyya kanaa qaban maalirraa burqee hojjette jibbaa amantaa kanarraa qabne burqee jechuudha. Maaliif yoo dhuguma amantaa kana jaalatan yoo amantaa kana dhuguma jaalachaa turanii waa'ee amantaa kana wajjin wal qabsiisanii mee naannoo Tigraay hafuunu Aksuum waggaadhaan onkoloolessaa maalidha sadaasa bultii 21 sadarkaa biyyatti kabajama bara. Kalaandariin hin cufamiin malee Aksuum Tsiyoon taabotni kakuu duraa keessa jire amma kan jiru Aksuumidha. Taaboti sun yeroo tokko yeroo kabajamu yoon dabarsanii beeku warri kun. Kunoo taabotni Museen Waaqayyoorraa fuudhee Aksuum jira jedhanii hin beekanu. Gishee gubbatti waggaadhaan waa'ee fannoo gooftanii kabajama. Kutaan fannoo gooftaa keenyaa eessa jira? Tulluu gisheerra jira. Kun sadarkaa addunyaatti kan beekamudha. Kana yeroo tokko uummanni Itoophiyaa gishee deemee kabajaa jira. Uummanni Itoophiyaa Aksuum deemee kabajaa jira. Sadarkaa addunyaatti bebbeekamaa ayyaana kana dabarsanii hin beekanu. Maaliif? Sila dhuguma amantaa kana jaalatan
Sila dhuguma biyya kana jaalatan qabeenyi biyya kana kan jedhamu aadaaf amantaa biyya kana takka CNN gabaasuu arginee hin beeknu. Har'a garuu maal duuba qabatanii dhufan ummanni waraana keessa seenan ummanni waliigaluu dhabetti miti. Kan waraana keessa seene sun karaa siyaasaadhaan halaalamu garuu kan diigamaa jiru mana kiristaanaadha. Waraana kana keessas taanaan kan du'aa jiru kiristaanaadha. Kanaafuu akka babal'atu malee waraanni kun akka dhaabatu fedhii waan qaban hin fakkaatu. Waraanni kun akka dhaabatu hin fedhan maaliif kan du'aa jiru kan badaa jiru lammiin biyya kana hordofaan amantaa kana biyyi kun amantaa kana hojjedhan gargar baatee jiraachuu waan hin dandeenyeef gabaasa warraa keessatti waraana kanaadhaan wal qabatee manni kiristaanaa diigame hagasitti jira kun nama gaddisiisa jedhaniira hin jedhan hin jenne warri maal jechaa jiru asiifas oduu sobaa farsanii kanaafis akka diigamu ummannis akka burjaaja'ee abdii waaqayyoo irratti kutu gochuudhaaf malee kan biraan qabatan kun maal nu buddisa ummanni kana irratti maalidha kan qabatee ba'uu qabu yeroo hundumaa namni si jaalatu du'a kan keen barbaadu namni si jaalatu miidha kan keen barbaadu namni si jaalatu dhabuu kan keen barbaadu nagaa kan kee barbaada nagaa kan kee barbaada ummanni kun warri amma CNN jettu kan BBC jettu kan jedha kan hundumaa amma maqaa warra siyaamuun barbaachisaa miti kun hundumti warra jibba biyya kanaa qaban malee nagaa keenna warri nuun gabaasne tokkummaa keenna warri nuun gabaasne eenyummaa keenna warri nuun gabaasne amantaa keenna biyya lafa kanaadhaaf fakkii guddataati bira amantaan ortodoksii tawaahidoo Itoophiyaa sadarkaa addunyaatti ummanni hundumaa kan afaan isaa banee laaluu qabudha seeraaf sirni ishii qabdu kan akkasiin kabajne du'a kan kee kabaje sun odoon duune odoon bittinnoofne odoo samiin sitti hin kufne samiin sitti kufeera jedhanii ragaan taane sirratti gabasaa odeeman jiga biyya kana barbaadu nun amma jiga biyya kana bittinnaa'oo biyya kana yoo laallu baduu amantaa kana laalla. Idaa kana dhallaaluu qabna. Ortodoksii maaliif kana kaasna sitti fakkaata? Ortodoksiin Itoophiyaa yoo biyyi kun hin jiraanne ortodoksiin Itoophiyaa biyya itti waaqeffattu hin qabdu. Kun beekamuu qabdu. Adda dureedhaan. Mee ortodoksii biyya hordofanu naannoo keenna baas lixas kaabaas kibbas deemnu hin argitu. Nuuni yoo asii buqqoofne biyya deemnu hin qabnu. Biyya tokko qabna akka ortodoksiitti. Kana beekuu qabna. Kanaafuu waraana kana akka babal'atu. Badiin kun akka babal'atu. Miidiyaaleen kun ragaa sobaadhaan kan godhan maaliif akka amantaan keenya badduu barbaadu jechuudha. Anamma akka naa galu kanaadha. Amantaan kun biyyi kun hin jiraanne amantaan waan biyyi hin jiraanne eessatti waaqeffatta. Nu taabota qabna taabota qabattee eessa deemta? Eenyutu si mata? Nu sirni qiddaasee keenya taabota irratti gaggeeffama bara. Dhimmi kun immoo dhimma tokkummaadhaan hawaasa tokkummaadhaan ba'ee kun akka tokkummaan isaayyuu addadhaam jechuun baay'ina ummataatiin qabattee jiraate barsiisumti barumsi mana kiristaanaa keenya yoo dhimma tokkummaadhaan malee dhimma gargar baatee ilaaltu miti. Sabaaf sablammii kamuu kan adda qoodduu miti. Hundumaa balbala ishee kallattii hundaan bantee kan ittiin waamtudha. Kanaafuu miidiyaaleen kun jibbaa biyya kana qofa odoo hin taane jibbaa mana kiristaanaa kana qabu. Jibba mana kiristaanaa kana eessa dhufee jettee kaleessa dirree waraanaa gubbatti warri dhiyaa kun akka mo'atamu kan godhani dirree aduwaa woo kaaste mana kiristaanaa kana dhaga'ee guddaa kan qabdu. Haaloon jalqabaa sanaadha bakka haaloo sana baafachuudhaaf amma akka midhamniidha uummata kana kan tokko goote mana kiristaanaa kana dabara. Uummanni kun tokko ta'ee biyya kana qabatee dirree aduwaa deemee namoota humna adda addaadhaan dhufe sana kan salphisiisee duubatti akka deebi'an godhe mana kiristaanaa kanadha. Taabota qabataniidhaan kan beektaa abbootiin keenya kan deeman aduwaa taabota qabataniittiidha. Tokkummaan biyya kana maal irratti hundaa'e jettoo mana kiristaanaa kana irratti hundaa'e. Kanaafuu haaloon irraa maal barbaadu jette manni kiristaanaa Itoophiyaa keessa jiru hunduma akka badu barbaadu. Maaliif manni kiristaanaa kun uummata kana tokko gooteera. Kanaafuu diinni alaa dhufaa jiru eenyu balleessaa dhufaa jirte ortodoksii balleessaa dhufaa jira. Ortodoksiin akka biyya kana irratti jiraatu barbaadu jechuudha diinni kun. Kanaafuu waraana bakka adda addaadhaan kaasaa jira. Waraanni inni kaasaa jiru biyya kana yoo mata gar qabsiisne yoo sobaadhaan gargar baasne amantaan kun eessa deemti? Amantaan kun kaabaaf kibba bahaaf dhihaa deemte kan amantaa keenya hojjetan tokko taa'e uummata argachuu hin dandeettu. Uummanni Liibiyaa bittinneera, Itoophiyaan simatteera. Uummanni Yemen bittinneera, Itoophiyaan simatteera. Uummanni Sooriyaa bittinneera, Itoophiyaan simatteera. Uummanni Itoophiyaa bittinnee kan isa simatu hin argatu.
kan isa simatu argatu maaliif amantaan kenna maal jedha diina kan keetis jaaladhu jedha miti kan dhufe hundumaa simadhu jedha bakka bira Liibiyaa deemee uummanni Itoophiyaa bara maataba mormaa sarratti waan argameef qalameera booroo binni kun bittinne eessa deemta Liibiyaa deemta deemtu sinsima ture inni yookaan maataba mormaa keetii kutuu barbaadde qabda malee kanaafuu miidiyaalee kana duuba maaltu jira yotte diina mana kiristaanaa kanattu jira miidiyaaleen kun jibbii warra biyya kanaaf maaliif biyya kana jibbanoo jette guutumaa guututti biyyi kun biyya waaqayyoo waan taateef warri maal jechaa jiru nuufi waaqayyoo gidduu nu galuu qabna jechaa jiru nutti birmadha malee karaa waaqayyootti birmatina kan jedhu amma kan jechaa jiran waan hundi jedhan nuu fudhachuu qabna maaliif sitti fakkaata aadaas seeraas seenaas kenna hundumaa balleessanii harka duwwaa nu hambisuu barbaadu. Duudhaa fi darbii darboo keenya fudhatanii kan isaan akka taasisnu. Bakka kanarraa akka taasisnu. Duratti fe'anii nuti baattota ba'aa isaanii qofa akka taasisnu. Sanaadha. Garbummaadhaan hin bitamne miti biyyi kun. Garbummaan akka hin bitamne kan goote eenyudha mana kiristaanaa kanaadha. Mana kiristaanaa kanaadha. Seenaa ofii qabdi. Lakkoofsa ofii qabdi. Waa'ee hunduma kan ofii qabdi. Maaliif kan kee qabattee teetti kan koo fudhadhuu siin jechaa jiru warri kun. Itoophiyaan maaliif kan ofii qabdi sadarkaa addunyaadhaan waggaa haaraa kophaa kabajde bara waggaa haaraa kophaa kabajde waggaa haaraa kophaa kabajuu kun eessa dhufe kalaandariin kun mana kiristaanaa kanarraa dhufe ummanni bahaaf kibba ummanni biyya kana jiru cufa yeroo hunduma biyya ofii tokko karaa tokkodhaan akka jaalatu Itoophiyaa akka jedhu kan isa kaasisaa jiru maalidha kitaaba qulqulluudha kitaabni qulqulluu kana kan barsiistaa turte eenyudha mana kiristaanaa kanaadha kanaafuu miidiyaaleen kun diinni guddaa warraa mana kiristaanaa akka ta'e ummanni ortodoksii ummanni biyya kana sirriitti beekuu qaba kan jedhu gabaabummaan ulaagaalee miidiyaa tokkos kan guutaan hin qaban ummanni karaa adda addaadhaan biyya kana diiguudhaaf mana kiristaanaa kana balleessuudhaaf yaalii godhaniiru. Amma carraan itti fayyadamuu jiran waliigala dhabuu kenna rakkoo nu keessatti uumame kana qabatanii carraa kana itti fayyadamuudhaaf jechuudha kun carraa gaariidha warraadhaaf. Kaleessa dhufaniiru taankiif waan barbaadan qabatanii biyya kana diiguudhaaf aduwaa dhufaniiru hin dandeenye ummanni kun amma rakkoo kenna keessa kana qabatanii mana kiristaanaa kan akkamiin diiginaa jedhanii yaadanii biyya kana bittinneessuudhaaf yaadanii rakkoo kenna keessa kana ala ta'anii ibidda kenna keessatti beenzila naqaa jiru miidiyaaleen kun kanaafuu miidiyaaleen kun si balleessuu dhufanii miidiyaaleen kun si diiguu dhufanii yoo danda'e ummatni miidiyaalee kana sirriitti balaleeffachuu qaba. Miidiyaalee kana itti deebi'ees dhaga'uu qabu. Kan har'a sobe boorisi soba bara. Yaa dhageette miti dhageette fudhatteera. Uummanni addunyaa fudhatee bara. Uummanni addunyaa kan CNN barreesse kan CNN gabaase kana fudhatanii lammiilee ofii asii baasuu qabna kan jedhan hundumaa jiru bara. Kun maal jechuudha? Soba warraa bitaniira jechuudha. Kan soba warraa gurguratan sana deebileen immoo dhugaa kenna. Qabanne akka jirru ummata kanaaf garsiisuudhaaf miidiyaalee kana sirriitti kan soba akka ta'an ibsuu qabna. Ulaagaalee miidiyaa sadarkaa addunyaatti maal jedhu warri dhugaa lammii birmadummaa dimokiraasii jechoota adda addaatti fayyadaman jiru kan sobaati jechuudha. Kanaan booda eenyudha kan CNN amanu. CNN maaliif amana? Loonni qotiyyoon dhalee siin jechaa jira bara. Samiin kun tarsa'ee jechaa jira bara. Akkuma jaldeessi moo maal qamaleen jette eessa turte jennaan samiin kun tarsa'ee hodhaa ture dhufeette. Amma CNN kan hojjechaa jiru samiin tarsa'ee hodhaa jirra. Samiin kufeera jedha miti Itoophiyaa irratti. Samiin Itoophiyaa irratti kufeera. Kun jechuun abdii si kutachiisee mee waaqni manni akkas jira bara mee waaqni waaqeffachaa turre. Itoophiyaa taabatsee dawwii haaba Egzaabeer jenne sun sobaa nu jechaa jira. Sobaa miti. Sobaa miti. Warra kanattu jechaa jira malee ammallees taanaan nagaan kenna deebi'ee waaqayyoon nu deebisee seexanni kan gidduu kennatti baasee kana tokko taanee akka tokkotti itti fuufnu abdii qabna nuun warri garuu kana waan hin barbaanneef kana guutumaa guutuutti akka itti fuufu uummanni akka ol balleessu waan barbaadaniif oduu sobaa gabasaa jiran kan jedhu irratti uummanni jalatti saraaree akka ilaaluudhaaf. Guddaa galatoomaa Maggaabee Sannet yaada gurguddaadha kan kaastan keessattuu miidiyaalee gurguddaadha jedhamanii maqaa malee mataa hin qabne dhuguma akka idil addunyaatti amma hamma kana miidiyaa jechuun ulaagaa inni guutuu qabu amanamummaadhaanii walqixxummaadhaanii dhugaa mirkaneeffachuu qabu kan maaliif nama hundumaaf walqixa qabatee qaama miidhamaas qaama miidhisuu jiraate walqixa sanarraatii fudhatee dhimma sana madaalee kanatu jira jedhee kaasa
sana caalayyuu immoo dhimmichi sun hammamiyyuu utuu dhugaa ta'eeti biyyattii sana yookaan immoo qaama sana ni miidhamoo faayidaa isaa dhamoo bu'aadha jedhees madaaluu qaba miti. Kan dabarsee dhugumaayyuu ta'ee kan dabarsee gara badeetti kan geessu yoo ta'e dhimmoota sanarraatii of qusatee madaala sana akka eegee fi biyyi sun yookaan immoo qaamni sun akka nageenyaan akka jiraatu sana keessatti garas kana deemuu kan qabu tureeyyu. Haa ta'u malee amma egaa dhimma kana gaafa kaasnu dhimma mana kiristaanarra dhaabbannee kaasna akkuma isin kaastanii amma dhimmoota miidiyaa kana keessatti kaasnee amma akkuma isin kaasaa dhuftan kanatti gaafa ilaallu beektonni hayyoonni Afrikaa keessa jiran mataan isaanii duulli miidiyaalee kanaa Itoophiyaa qofa irratti isinitti hin fakkaatina. Duulli kuni gabrummaa Afrikaa keessaa har'as cimsuudhaa fi maddi Afrikaan akka of hin dandeenye taasisuu yoo barbaanne Itoophiyaa qabachuu qabna jedhanii beektonni keessattuu gaazexeessonni gurguddoo ta'an amma dubbachaa jiru jechuudha miidiyaalee adda addaatti ba'anii. Kanaaf duula kana keessatti inni Afrikaa keessa jirtu hundi keessaniyyuu miidiyaalee kana gubbaarratti duula Itoophiyaa maddii dhaabbachuu qabdanidha. Itoophiyaan immoo eenyu jenne akkuma makaasa dhufne maddi ishee lakkoofsa biyyaa kaasnirraa ayyaanota waggaa kaasnirraa hambaawwan biyyi tuni qabdu biraannaadhaanis haa ta'u beekumsaanis haa ta'u qorichaanis haa ta'u duudhaadhaan ta'u tokkummaa sabaatiin wal qabattee jiraachuu keessatti reefu kaasnirraa oduu guyyaa tokko keessattidha Huutuu fi Tuseenii namni miiliyoona tokko kan dhume. Otoo biyya tana manni kiristaanaa tuni dhaabuu baatte tokkummaa kana keessatti nageenya kana keessatti aadaa fi safuu waliin jireenyaa keessatti ijaarsa kana otoo dhaabuu baatte har'a silaati eenyummaan biyya tanaa akka Liibiyaa akka Sooriyaa akka Yemen ta'uun tureeyyu. Kanaaf nuti gaafa kaasnu mana kiristaanarra dhaabbannee kaasna. Hubannaan qaamonni yookaan immoo biyyuma kana keessa jiraatanii tokkoffaan hubannaan lammiileen biyya kanaa qaban oduu kana caalatti oo'isaa jiru moo lakkii dogoggoradha jedhanii kan balaaleffatantu baay'atamee kanarraa kaasnee ammas mana kiristaanarra dhaabbannee gaafa ilaallu akkamitti argatta. Miidiyaaleen biyya alaa keessumatti miidiyaaleen Ameerikaa fi miidiyaaleen uummata dhihaa uummatni Awurooppaa jibba uummata Afrikaadhaaf qaban waraana Itoophiyaa kan hojjetan wal qabsiisanii mul'isaa jiru. Jibbaa guddaa qabu jechuudha. Jibbii sun maaliif dhufa kan jedhu kaasuun barbaachisaadha. Namni tokko nama ta'e namummaan isaadhaan kabajamuu qabdi. Barumsa mana kiristaanaatiinis taanaan Waaqayyo nama uume fakkii isaadhaaf hojjenne uummata Ameerikaa fi uummata dhihaa kan uume achiin booda miti uummata Afrikaa kan uume. Waaqayyoon abbaa keenya Addaamiidhaaf haadha keenya Hewaan uume sanarraan hundumti keenya argamne kan jedhu kana amanuu qaban. Uummanni Awurooppaa fi uummanni Ameerikaa kan amanuu hin barbaadanu. Yeroo hundumaa isaan nu gaditti buluu qabdu jenna. Akka seera mana kiristaanaatti akka barumsaa kennatti nu hundumaan caallu hundumaanis gadi miti jenna. Nu namaadha jenne. Uummanni lammiin biyya kana gaafatame Itoophiyaan onneen isaa maal irratti hundeeffame yoo jette amanuu Waaqayyo irratti hundeeffame. Amanuu Waaqayyo irratti waan hundeeffameef amanuu Waaqayyo kana jala balleessanii gadi buusanii akka salphaa ta'e akka homaa hin beekne godhanii isa uumuu barbaadu. Sana yoo ta'e maal sitti fakkaata? Waaqayyo hojiidhaan tokkummaa inni qabu gargar kutama. Yoo ati Waaqayyo hojiidhaan tokkummaa qabdu gargar kutamte ati garbicha taata jechuudha. Garbicha Waaqayyo don ta'in garbicha namoota taata jechuudha. Mee karaa hundumaa na dhiisnu miidiyaaleen kun biyya kanarraa maal qabu jedhi fudhadhu. Biyya kanarraa Itoophiyaa irratti kan akkana xiyyeeffatanii waa'ee Itoophiyaa guyyaa falkanii kan akkana bukeessanu maal qaban yoo jette Itoophiyaan guyyaa ishiin waggaa keessatti guyyaan ishiin kabajdu guyyaa injifannooti malee guyyaa birmadummaa miti. Addunyaa kanarratti guyyaa injifannoo kan kabajdu Itoophiyaadha. Guyyaa mo'atamuu hin jirtu. Guyyaa har'aa indipendensii keenyadha. Guyyaa birmadummaa keenyadha ittiin kabajdu. Guyyaa injifannoodha. Maaliif guyyaa injifannoo kabajdi? Kun gara warra guba. Guyyaa injifannoo akka kabajdu kan ishee godhee maalidha? Tokkummaa isheedha. Tokkummaan ishee eessaa burqe? Mana kiristaanaa kanarraa burqe. Manni kiristaanaa kun ati afaan kamitti dubbadhu, qooqa kamitti dubbadhu, hiyyeessa ta'e, sooressa ta'e, bakka feete dhufi, kaabaaf dhufi, kibbaa dhufi, bahaa dhufi, dhihaa dhufi, saba feete ta'e ati Waaqayyo duratti tokko siin jette. Warri namni seera duratti tokko jedhanii barreessanii heera mootummaa irratti barreessan seera gubbatti garuu
hoteela kana keessa gurraachiin seena hoteela kana keessa immoo seenu jedhanii warra ol kaa'anidha. Konkolaataa kana keessa teessu kan siin jedhan ummata kanattuu har'a dimokiraasii nutti labsa. Ummata kanattuu har'a dhufee waa'ee tokkummaa nutti hima. Waa'ee nageenyaa nutti hima. Asiidhaan oduu sobaadhaan biyya diigaa jiru. Asiidhaan immoo waa'ee dimokiraasii, waa'ee tokkummaa, waa'ee nagaa hin qabdu biyyattii jedha. Eenyudha nagaa biyya kana kan boreessaa jiru? Biyyattii nuyyuu sodaa keessa nu galcheera jecha oduu biyya diigu immoo asiidhaan maaliif sitti fakkaate? Jibbii warri qabanu Itoophiyaa irratti jibbii warri qabanu jibba har'a dhufee miti. Yaalaniira bara yeroo dheeraadhaaf yaalaniira. Uummanni Awurooppaa yeroo lammii Itoophiyaa tokko argan mata gad qabata. Abbootiin isaa kaleessa dhufee Mohaammed deebi'eera. Kiyya immoo abboon kiyya immoo kaleessa Adwaa duulee injifannoo naa kennee akka gara guutuudhaan deemu na godheera. Gara guutuudhaan maaliif jiraate uummanni Itoophiyaa? Kana kun eessaa dhufee jedhanii qoratu. Maddi isaa maaloo jedhanii amantaadha. Ortodoksiin kun Itoophiyaa keessatti yoo jiraatte Afrikaan boori mata gad qabatee hin bulu. Afrikaan akka mata gad qabatee buluudhaaf Itoophiyaan bittinnaa'uu qabdi. Kan arrabaati. Kaleessas taanaan akkas. Jaalalli warri qaban jaalala arrabaati. Mul'achaa jira bara. Firri kan kee yeroo gammachuu hin ta'in yeroo rakkina keetii kasii dhaqqabudha. Amma firummaa akkan wal wajjin hin qabne yeroo rakkina kana ibidda keenya irratti beenzila jissaa jiru. Akka gubatuuf biyyittiin akka gubadde malee sila firummaa dhuguma jaalala biyya kanaa qabani Awurooppaan dhuguma Ameerikaan sila jaalala Itoophiyaaf qabani. Jaalala Itoophiyaaf jechuun jaalala mana kiristaanaa kennaaf sila qabaatan har'a ibidda biyya kana keessatti ka'e gubbatti bishaan malee beenzila hin jissan turan. Warri amma beenzila jissaa jiru. Warri kun maaliif jibbanii? Hojjettee ilaaltu walitti fiddoo ilaaltu jibbaa mana kiristaanaa kennaa qabani. Manni kiristaanaa Ortodoksii Itoophiyaa bakka feetoo deemte bara. Itoophiyaan lammii garbummaa jalan turreedha. Kun eessaa burqee qorannaan barbaachisu bara. Adwaa taabota qabattee deemte. Kan waraana san dursaa ture lubootadha. Phaaphaasonni warras onni akkasii qabu. Nun bitamina jechuun immoo diina keenyadha. Diina keenyadha. Kanaafuu Abune Phexros ummata biyya kanaa yoo dhuguma Awurooppaaf bitamte lafti kunis abaarramtu jedheera. Kun eessa burqe? Kan abune onneen ijjannoon abune Phexros eessa burqe? Mana kiristaanaa kanarraa burqe. Manni kiristaanaa har'a Ortodoksii tokko. Ortodoksii miti. Jiraata biyya Itoophiyaa kan hundumaa fuute bu'uurri isaa mana kiristaanaa kana waan ta'eef biyyummaa irratti duudhaan isaa Ortodoksii kana bu'uurri isaa Ortodoksiidha. Onneen isaa suni lapheen isaa jabinni isaa nuti isa dhufetti mana kiristaanaa kanarraa dhufe. Mana kiristaanaa kana diiguudhaaf immoo waraanni akkasii waraanni amma kaabatti ka'e kun uummata Awurooppaa fi maaltti fakkaate gammachuu guddaadha. Itti fuufaa wal balleessaa jette hin dhumatti. Ortodoksiin wal fixaa jirti. Yoo deemaa dhufte Ortodoksiin hin dhumatti. Yoo Ortodoksiin biyya kanarraa dhumatte achiin booda kan feene gochuudhaaf balballi banaadha jedhanii kaaniiru. Kanaafuu uummanni biyya kana lammiin biyya kana miidiyaaleen kun biyya diiguudhaaf dhufanii malee miidiyaaleen kun injifannoo kalee Adwaa irratti dhaban karaa siyaasa addaadhaan dhufanii mana kiristaanaa kana diiganii biyya kana bittinneessanii uummata gargar baasanii boorii akka fedhan deddeebi'anii seenaaf qabeenya biyya kana saamuudhaaf qophaa'anii warra jiran duuba warra akka jiran kanaadhaan beekta. Kan duubaan wareegamummaa guddaa kafaleedha miti. Oduun sobaa kun sadarkaa addunyaatti beekamaa jira miti. Yeroo kana labsu boor fake news oduu sobaa akka ta'een beekama. Oduu sobaa kanas taanaan fuulli isaa soogiddaadhaan dhiqatee karaa fedheen haa ta'u malee diiguu qaba biyya kana jedhu dhufeera. Hin diigamu kan waaqa caalamu kan warra caala illaan lama sun booriif iftaan garuu ummatii kan beekuu qabu maaltu fakkaate miidiyaaleen kun jibbaa har'a fidanii miti. Jibbaan kun jibba kaleessa turedha. Itoophiyaan ija Afrikaati. Itoophiyaan yoo deemte bara bakka feete yoo deemte Afrikaan yeroo kaasan maal jedhe gaazexeenya kan Gaanaa immoo kan Ugaandaa tokko Itoophiyaan waraana Afrikaa keessa jirti jedhe. Afrika bakka buutee biyya Awurooppaa fi Ameerikaa hojjetan waraana keessa seenteera jedhe. Kun maal jechuudha? Kun jechuun Afrikaan hundumaa iji isaa eessa jira? Itoophiyaa jira. Kanaafuu Itoophiyaan amma hodii gamte Afrikaan burjaajessuudhaaf Afrikaa sodaachisuudhaaf Afrikaa akka fedhan gochuudhaaf durayyuu duudhaa isaanii qabattee jirti waan ta'eef bakka kan fedhan kan nu jalaa baastu biyyattii kanadha. Maaliif
biyyi duudhaa har'a reefu kaastanitti amma. Chaayinaan maaliif jibbamte Ameerikaadhaan hojjenne duudhaa mataa ishee qabattee jirti har'as. Aadeffannaa isheetiin. Rusiyaa fudhannu. Eastern Orthodox yoo taate mataan ishee tokkummaa kanaan dhaabbattee duudhaa kana keessa kan jirtu kan of dandeessee jirtudha. Maaf nu jala galuu diddeedha miti kaayyoon isaanii. Itoophiyaan immoo mana kiristaanaadhaan duudhaa kana baattee lakkoofsa ishee baraa qabattee yoo guddatteef yoo jabaatte haala amma deemaa jirtu kanaanii yoo ol kaatee mul'atte Afrikaa harkeen jirtu kanaan warkaa baafatti waan ta'eef ishee sana qaroo ishee jaamsuu qabna jedhii kan kaan hin fakkaatu. Asiifaas deebi'uun qabu bara. Dhuguma miidiyaaleen Awurooppaa fi miidiyaaleen Ameerikaa dhuguma Itoophiyaa diiguudhaaf yoo dhuguma fedhii hin qabne akka miidiyaa akkuma reefu jenne miidiyaa amanamaa akka miidiyaa walqixxummaadhaan gabaasa dhiyeessu akka miidiyaa dhugarratti hunda'ee soboota 72 sanaa dhiyeessanii dhiifama gaafachuu qabu. Sana caalaa immoo kanumaayyuu yoo ta'uun fudhatamuu fidide dhimmuma kanarraa of dhoowwuun qabanii haaluma kanaan jechuudha. Amma diiganutti hin dhaabatan horree hardhas kaleessas borisoo agarte itti fufaa jiru. Itti fufaa jiru. Garaa ofii hidhatan itti fufaa jiru. Maaliif amma diiganutti dibatti hin deebi'an. Baranni naree waraana. Waraana bananiidha. Eegee akkuma nama eegee qeerramsa qabeera bara. Dhiisu jedhaniira. Yoo xiqqaate biyyi tun amma ikoonomiidhaan dhuguma guddattee hamma kana mul'attee hamma Chaayinaa hamma Raashiyaa taatee miti. Yeroo 11 ol dhimma kana dhimma Itoophiyaa gubbaarratti walgahii ta'aniiru walgahii cufaa jedhan. Sirriidha. Dhimmi kun maalumadha amma Itoophiyaan dhuguma guddattee ikoonomiidhaan isaan caaluudhaaf akkas taateedha moo rakkoon jiru dhugumatti deebitee gaafa ilaaltu qabeenyi isaan bira hin geenye kan Itoophiyaan qabdu qabeenya mana kiristaanaa qabdu miti. Kanaadha bara. Kanaaf kan isaan dhowwu. Sila uummata kana uummanni Itoophiyaa uummata Afrikaa keessa jiruudhaaf uummata kaleessa eenyummaa ofii eegee jiraatedha. Awurooppaa hin duulle, Ameerikaa irratti hin duulle, lammiin biyya warraa asitti dhufee uummanni kabajee miila isaa dhiqee malee takka abaarramee hin beeku kabajee jiraatama jira. Imbaasota warraa Addis Ababaas Finfinnee keessa jiru laala. Imbaasiin Ameerikaa lafa inni qabate laala. Imbaasiin Ingiliiz lafa inni qabate laala. Kabaja warraadhaaf qabnu lafna warri qabatanis as hin dhiyaatu. Uummanni suni akkas nu kabajeera. Yoo kanaaf uummanni kun biyyi kun diigamuu hin qabdu. Waraana amma jiru kana karaa karaadhaan deemnee walii itti finnee tokko goonee akka nagaan dhufu jedhanis la hojjetan yeroo 11 miti. Yeroo tokkotti hiikuu danda'u. Warri garuu akka mogoone waraanni kun itti fufa. Yoo akkam godhe biyya kana battinneessina. Yoo akkam goone ortodoksii lafarraa qabamsiisna. Ortodoksii lafarraa balleessina. Maaliif itti fakkaate? Bakka seenaadha. Ortodoksiin biyya kana keessatti karaa kaabaadhaan kan seene seenaan isaa. Gadaamonni kawwaalonni kan bebbeekamaa kan jiran achiidha. Sun amma yoo diigamaa dhufanii yoo sun badaa dhufanii seenaan kan kee maal jettee kaastaa boorii maal jettee kaastaa jettee akka barbadaa'u barbaadan akka barbadaa'u maalirra jirra eessa deemnaa jirra uummanni kana ilaalatti hin jiru kan xiyyeeffachaa hin jiru waraanuma keessa laalla waraana keessa garuu wayitti jira sareen dhuttu wayi jira keessa sana. Manni waa malee haaruu jedhu. Waadhachuu jirani. Suni deema bakka seenaa kenna hunduma duwwaa eegi hambisan booda. Eegi seenaa keessan balleessan booda. Eenyummaa keessa booda. Manni kiristaanota meeqattu gubate ganaan dhageenye bara. Luboota meeqattu du'an hin dhageenye ganaadha. Kana hundumaa yeroo ta'u uummanni boo'ee miidiyaaleen kun ammas akka duratti deemu akka wal balleessan akka badan kan gochaa jiranu maaliif sitti fakkaate hoo jenne kanumaadha. Itoophiyaa jibbaa warri mana kiristaanaa kana qaban biyya irratti mul'isaa jiru. Kanaafuu karaa fedhaniin yoo ilaalan akkam goonee araarsinaa kan jedhu ajandaa tokko hin dhageenye hagamma. Akkamitti walitti finnaa kan jedhu an ajandaa hin dhageenye. Ajandaan kun uummataadha. Biyyaadha. Akkamina warri kun bare Liibiyaa walitti finne hin diigane malee Yemen walitti finne hin diigane. Sooriyaa walitti finne hin diigane. Sooriyaa keessa seenanii bara. Sooriyaa keessa seenanii ofumarraa waladhaa turan. Biyya qulqulluu Efreem. Biyya qulqulluu Efreem. Sooriyaa keessa amma mee uummanni Sooriyaa. Bakka badani bara. Badani jiran. Bibittinnaani kun asuma Finfinnee keessa karaa hundumatti kan argitu uummata Sooriyaa miti. Boorii akkuma reefu kaasne karaa kanatti akka hin deemne miidiyaaleen kun jibbaa biyya kana jibbaa amantaa kana qabu kan jedhu irratti walii galuu qabna.
Sagalee jireenyaa sinaa dhageessu Maggaabii Sannaat waan guddaadha kan kaastan dhugumatti madda kana keessa dhaabbannee gaafa ilaallu wantoota hundumaa akkasumatti ija gubbaatiin ilaaluu hin qabnu maaliif waan hundumaatii qoradhaa gaarii kan ta'e adda baafadhaa jedhamiti qulqulluun Phaawulos warra Tasaloniqeetti gaafa ergu hundumaa sakattaa akkasumatti gubbaa ilaalanii kan deemanii miti. Himni dhokataan warroonni biyya alaa kuni qabatanii dhufan keessattuu miidiyaaleen warra dhiyaa fi warra Arabootaa qabatanii jiran yeroo rakkinaa kana keessatti waan hundumaan dhaabbachuu otoo qabanii akkamitti tokkummaan kun akka dhufu faarsoo otoo qabanii fakkeenya hedduu irraatii fudhachuu otoo qabanii biyyi tun akka diigamtu jechuun manni kiristaanaa akka baddu gubbaadhaa hamma jalatti kaleessaan gammarraatti waan isaan hojjenni hin jiru. Garuu hubannoon keenya ammas baay'ee kan fagaate hin jiru. Kaasneerraa aadaa amma Afrikaanota baay'ee yoo fudhan Itoophiyaan ala kan jiran yoo fudhan dubbiin qooqa isaanii, aadaan isaanii, guyyaan isaanii, lakkoofni baraa isaanii harka isaanii jala galeera. Amma Itoophiyaan tattaaffattee jiraachuudhaa fi mataa ishee ol qabattee gaafa ofii ofiitiin hidha Abbayyaa guddaa yaadanna. Liqaan biyyoota addunyaa, liqaan baankii addunyaa akkan keenya jedhamee cufameera. Humna isheetiin, uummata isheetiin, beektota isheetiin, hayyoota isheetiin kaatee hamma kana deemteetti. Harka Misiriin immoo waan ta'aa jiru beekna. Harki Misir immoo duubni isaa eessa akka jiru yaadanna. Mana kiristaanaa irratti waggaa 1,100 guutuudhaaf waan isaan hojjechaa jiran. Hardhas rakkoowwan gurguddaa jiranii keessattuu waan baay'ee kaasuu dandeenya waa'ee mana kiristaanaatiin kaasne. Hardhaa mana kiristaanaa Ortodoksii qoqqoodaa kan jirtu Misiriidha. Iyyaadannaa gadaama Yerusaalem irraati qabna. Sana caalaa immoo dabarree manni kiristaanaa Ortodoksii Raashiyaa Ameerikaan biyyattii kan Ortodoksii qoqqooduudhaa fi hojii gurguddaa hojjechaa jirti jettee immoo karaa dhimma hajaalaatiin dhimma kana baastetti. Kana hundumaa nuti ilaalaa hin jiru dhimma nuti amma kaasnu kana namoonni baay'een waan mootummaan kaaseef waan akkas ta'eef jedhanii kaasuu danda'u. Mootummaan mataan isaa eenyudha? Biyyadha. Biyyi tun immoo uummata qabdi. Uummanni kun immoo kan dhaabbatee jiru aadaaf safuu manni kiristaanaa tuni qabattee jirtuunidha. Kanaaf ilaalcha qabnu kana wal qixxeeffachuudhaa fi akkamitti ilaalcha keenya sirreeffachuu akka qabnu erga akkamii qabdu kanaan xumurate bana keenya. Yaada guddaadha. Uummanni keenya lammiin biyyaa keenya lammiin Itoophiyaa hordoftoonni amantaa keenyas kan Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaas kan biyya keessas kan biyya alaa jiranis kan beekuu qaban waan tokkodha. Dhugumaan miidiyaaleen Awurooppaa fi miidiyaaleen Ameerikaa Itoophiyaaf yaadanii takka gabaasanii hin beekamu. Kana birratti beekuu qaban. Biyya kanaadhaaf yaadanii tokkummaa biyya kana, nagaa biyya kana, misooma biyya kanaaf yaadanii takka gabaasanii hin beekan. Fedhii mataa ofii gaafa fedhiin warra guutame waa'ee warri barbaadan yoo jiraate malee nagaaf, misoomaaf, tokkummaa biyya kana barbaadanii takka gabaasee warri hojjetan hin jiru. Gaarummaadhaaf otoo dubbataniiyyuu. Takka mee kun kana Itoophiyaaf jedhanii dubbataniira kan jedhan. Otuma dubbataniiyyuu fedhii mataa isaanii guuttachuudhaaf yoo ta'e alatti gaarummaa sanayyuu madaaluu kan qabnu. Kanaaf uummanni keenya kan kaabaas, kibbaas, kan bahaas, lixaas, kan biyya keessaas alaas jiru hunduma kan beekuu qabu maalidha? Miidiyaaleen kun jibba biyya kanaa qabu. Miidiyaaleen kun safuuf amantaa aadaa biyya kana diiguu barbaadu. Yoo amantaan aadaaf safuun biyya kana diigame biyyi kun tokko taatee ittiin fuftu. Yeroo sana balbala abbaan qabne taate biyyi kun akka fedhan seenanii akka fedhan bahanii kan kaleessa Sooriyaaf Liibiyaa irratti hojjechaa turan asitti hojjechaa barbaadaa jiru. Kun dhufee balbala keenya dura dhaqqabeera. Kanaafuu miidiyaalee kana dhagahuun kanaan dura gurri keenya miidiyaalee kana dhagahu soba akka ta'e beekuu qaba. Kan duraayyuu dhugaadha jennee qabachaa turre. Kaleessa fudhachaa turreeyyuu nu sobaa turani, nu gurguraa turani. Nu gurguraa turan. Miidiyaaleen kun biyya keenya, uummata keenya, dhiiga keenyadhaan taphachaa jiru ammas. Dhiiga keenya jigeedhaan taphachaa jiru. Malee uummata Itoophiyaaf, uummata sabaa Tigraayiif, sabaa Amaaraaf, sabaa Oromoof, sabaaf sablammoota Itoophiyaa keessa jiranii tokkoof mararfatanii yaadanii gabaas nurri dabarsan. Tokko hin jiru amantaa kanaafis jibba warri qaban biyya kana keessatti rakkooleen adda addaa darbaniiru. Keessumatti mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa wajjin wal qabatanii. Seenni takka rakkoo jijjigaa yeroo manni kiristaanaa gubatu guyyaa tokkotti naannoo jijjigaa keessa kan jiru naannoo Somaalee keessa kan jiru manni kiristaanaa yeroo gubatan seenni yeroo sana biyya kana gubbatti
maal ta'ee gabaasuu dadhabe. Oduu tokkittiidha. Oduu tokkitti kun Ishee kana jechuudha. Akkas ta'aniira jechuudhaaf iyyuu. maaltus dhowwe kiristaanonni Itoophiyaa keessa jiran hordoftoonni Ortoodooksii naannoo Somaaleetti rakkina kanaadhaan ibiddaan gubataniiru. Sirna qiddaasee gubbaatti luboonni du'aniiru. Namni akka ibiddaan beenzilitti naqamee gubatee. Gubatee reenfa nama sana agarsiisee kun kan jechuu isa dhowwe maaliidhaaf jibbaa qaba. Kan barbaadan kaayyoon isaanii Kan kanadha. barbaadanii akka manni kiristaanaa kun gubattu naannoo Somaalee qofaa miti biyya kana keessaas biyya lafa kanarra akka baddu waan barbaadanuuf sana takka dubbatanii hin beekanu. Guyyaa tokkotti miti kan Dabra Libaanoositti 8,000 kan ajjeesan dhufanii xaaliyaanoon. Sanadha. Mee amma kaasiti mee si yaadu nuu yaadu jettetti amma sineen kan yaadu manni kun. Yoo gowwaa ta'een alatti. Awurooppaa nuuf boo'u argee hin beeku. Awurooppaa nu qalu malee. Ameerikaa Itoophiyaaf boottu takka arginee hin beeknu. Ameerikaa Itoophiyaa balleessuudhaaf sochootu malee. Dhuguma qamadii warraa sana asiin dufatanii akkas godhaniiru bajata keessan akkas nu godhaniiru. Kanuu godhan cala nu saamaniiru. Dhugaadha. Harka lafa jalaatiin. Nu saamaniiru. Harka jalafatan nu saamaniiru. Kan akka Ameerikaa Itoophiyaa saamee jira. Kan akka Awurooppaa Itoophiyaa saamee jiru. Har'a qabeenyuma Itoophiyaan qabdu biraannaa ishee qabdu gaafa laala. Eessa jira? Eessa jira? Awurooppaa jira miti. Kanaadha. Awurooppaa fedhii ofiidhaaf malee fedhii Afrikaa fedhii Itoophiyaa fedhii biyya kanaaf boottu mararfattu yaaddu hin jiru. Ameerikaa biyya Afrikaaf yaaddu mararfattu boottu hin jiru. Gabaasni warraas gaafa fedhiin warraa guutame akkas biraadha maa agartu akkas har'a kana jedhu boorgana. Maal jedhama yaanni akkasii kun jedhama. Qarree gubbaatti yoo si arge itti si darbateet gaafa ati immoo akka kaatu yoo ati du'uu baatte immoo gara siin dhufee immoo harka keessi qabaa jedhama. Amma laal hidhaan abbayyaa akkaan hojjetamne barbaadu miti. Waaqayyoon nu gargaaree yoo hojjannee fixnee eebbisiisnu guyyaa suni congratulation baga gammaddan kan jedhamu warraadha. Maaliif har'aan hojjetiina har'a baankiin addunyaa qarshii tokko sin liqeessina jechaa jiru miti gaafa dhumate immoo namni dura dhaabatee akka hojjechiisee godhu warri kun sammuun warraa kan barbaadu fedhii warra irratti hunda'ee si saamuudhaaf malee naga keetiidhaaf hin yaadanu. Lambii amma du'aa jiru kanaadhaaf Ameerikaan mararfattee beekti. Rakkoo amma keessa jirru kanaadhaaf takka Awurooppaan yaadanii beeku hin beekamu. Imimmaan naachaa yoo ta'e malee. Kan sobaati. Kanaafuu kanaaf bira yeroo kana sila danda'anii gabaasni irra kan ta'u malee maalidha uummata Itoophiyaa karaa waaqa keessanitti iyyaa tokko ta'a waliin nyaatina waliin balleessina dhuguma sila nu yaadaan kan hin taane qotiyyoon dhale samiin lafatti kufeera jecha oduu irraa gurri dhaga'u gurra lammii biyya kanaa miti. Oduu kana miidiyaa kana hunduma dhiistetti zimmittetti teette si wayyaa. Eeyyama waaqayyootu keessa jira malee reefu kaasneerraa otoo akka oduu kanaatiti har'a biyya kana arguu hin dandeenyu yeroo kana keessa. Eessatti dhufne hin jiru bara. Hin jiru lammi maal jedhan gabasarra tokko irratti biyya keessa waan nyaatamu waan hin jirree fi lammoolee kennaa fi Keeniyaaf biyyarraa fidis nyaata fidaa jirra jedhan. Uummata biyya Itoophiyaa keessa waan nyaatamu tokko waan hin jirreef seexannis akkasa hin jedhu. Lammiilee warra maal akka nyaachaas jiraachaa jiran hin beeku bara. Hin beeku. Waan nyaatan waan hin jirreef jecha. Kana jechuun uummatni alaataaf akka hin dhufne. Balballi biyya kana akka cufamu. Warri kun warra hin taane malee yaa ajjeesanii nu awwaalan akka gabasa warratti jechuudha. Kanaafuu lammiin Itoophiyaa, lammiin biyya kana, CNN, BBC, miidiyaaleen Awurooppaa fi miidiyaaleen Ameerikaa miidiyaalee sobaati. Miidiyaalee sobaa qofaa miti, miidiyaalee seexanaati. Hojjuma isaaniitiin agarsiisaniiru. Miidiyaalee seexanaa kan jennu maaliif itti fakkaata? Waraan labsaa jiru bara. Dhugaadha. Waraan lafa hin jirre. Waraan lafa hin jirre labsaa jira. Kanaafuu miidiyaaleen kun diinaa mana kiristaanaatti diinaa biyya kanaatti gabaabummaadhaan. Maggaabee sanaatti dhugumatti yaada gurguddaa fi yaada dhugaa ta'e namni gurra qabu haa dhaga'u kan dhaga'uu danda'u jedhamee inni dubbatame dhugaa kanarra dhaabbannedha. Ani waan itti dabalu tokko hin qabu kan isin kaastan kana namni hubachuu qabu lammiin Itoophiyaa kan biyya keessas kan biyya alaa jiru dulli miidiyaaleen sobaa kuni miti Itoophiyaa qofarratti Afrikaadha bakka bu'anii
kan duulaa jirani kanaafuu Itoophiyaa maddii dhaabbachuu qabna jedhanii kan dubbatan kuni Itoophiyaan immoo mataan ishee kan isheen qabdu mataan koodha kan ittiin jettu mana kiristaanadha. Kana dhaabbannee akka dubbannuu fi akka itti yaadnu asumatti dhaamsa guddaa siin dabarsanidha guddaa siin galateeffanna. Egaa kabajamtoota maatii Waaqayyoo qophiin tibbanaa keenya har'aa dhimmi guddaan irratti kaasne miidiyaalee biyyoota alaa isaan oduu sobaa odeessanii mana kiristaanaa gudditti biyya tana diiguudhaaf biyyattii kanaaf madaan isaanii achirraatii ka'e haaloo kaleessa waggoota kuma dura qaban sana har'as sababa argatanii ittiin balleessan barbaadanii yaada dhukkataa ta'e ajanda isaanii dhukkataa ta'e har'a karaa ittiin ifa baasanii arginedha. Kanaaf hundi keenya tokkummaadhaan dhaabbannee biyya kana wajjin yoo biyyi tun jiraatteedha hundumti keenya jiraachuu kan dandeenyu dhimma kana gubbaarratti laphee tasgabbaa'anii dhaabbannee keessa keenya nu bannee ajandaan dhukkataan kun maal of keessaa qaba jennee dhaabbannee akka irratti walii wajjin dubbannu dhaamsa barsiisaa keenya Maggaabii Sannaat barsiisaa Abiyyi Mukonnin waan guddaa kaasanii egaa kana fakkaata dhimmi guddaan irratti mari'annee hanga tibbanaa keenya torbanitti Waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u barsiisaa keenya Maggaabii Sannaat barsiisaa Abiyyi dhugumatti soba sootti makiin sagalee jireenyaa sana dhageessu jechaati hanga torbanitti Waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u nagaatti. Duverto da che sapete tanto
እግዚአብሔር ጸባኦት አምላክነ